Akkam nagaa jirtu lammii koo Oromoo kana laaf kan keessa mee walaloo wayii siniif walaleessa gurra naaf liqeessa bifa faaruutiin sagalee koo qabe aanaan yaaleen cakoo goota Oromoon dhabe Haacee qaalii sabaa qeerransa hundeessa siidaa ijaarattee onnee Oromoo keessa kayyoomuun diigamne ati warqii keenya ati qaalii keenya boonsaa Oromoo hundaa sanyii waaqoo guutuu dhiira onnee guutuu maal jedhee si faarsaa ati qaalii sabaa sabaaf taate aarsaa. Imimmaan koo jigee yoomillee hin qooru Haacee leenca sabaa leenca ilma hundeessaa kutaa Oromoodha hundaa bakka buuta sabni si dhoobotee jirtu ijoolleen Arsii jirtu ijoolleen Booranaa jirtu ijoolleen Gujii jirtu ijoolleen Wallaggaa jirtu ijoolleen Jimmaa jirtu ijoolleen Iluu jirtu ijoolleen Hararii jirtu ijoolleen Wallaggaa jirtu ijoolleen Karrayyuu jirtu ijoolleen Dirree jirtu ijoolleen Mancaa jirtu ijoolleen Tuulamaa jirtu ijoolleen Booranaa jirtu kan jedhee saba hundaa tartiibaan dubbisu goota akka keetii dhabnee waggaa geenne dhugaan kan keen baane madaa caalu Haacee leenca sabaa eenyuun si madaalu goota Oromoodha leenca baddaa jaldu urga nurraa wareegamte waggaa takka guutte Oromoon sabni kee takka qalbiin qabdu yaada kee dhiphanne onneen kee namadaa Haacee leenca sabaa sanyii nama guddaa sanyii jaalladhii gammadaa goota ija barbadaa Haacee yaa goota koo goota galma barkumee diina dura dhaabbatee saba isaa bookkisu goota seenaan isaa yoomillee mul'isu Haacee yaa leenca koo nurraa wareegamu kee qalbii nu cabse aangootota duraa seenaarraa dubbise goota akka keetii ani ijaan argee qalbiin koo na cabee aan obsuu hin dandeenye Haacee leenca sabaa aan Oromoof qaalii jettee yoo dubbattu Oromoon madaa'ee keessi isaa dhiphatee diqqaa hanga guddaa garaasaa gubatee namni Haacee hundee garaan hin madoofne sammuun hin dhiphanne Oromoo keessatti tokko lama miti Oromoon dhugaadhaaf falmattee dhaabbattu Haacee goota sabaa yoomuu sin dagattu ati sanyii dhiiraa sanyii Abdiisaa Aagaa seenaa kee kaafnaanii qalbii koo na daaqaa saba kan kee hundaa qalbii ni madaaqa Haacee leenca sabaa sanyii eebbisaa addunyaa seenaan kee laakkaa'ee waanu keessaa dhuma Haacee yaa leenca koo abbaa durba sadiinii abbaa giiftii milkii saba kee hin ganne hanga guyyaa wareegaa irra dhaabbatte sirrii aan Oromoof qaalii jetteetiin dubbatte Oromoon sabni kee halkaniifis guyyaa yaadaanis gubatte ati argaan jirtu laaluu garaa keenya
Hacee leencaa sabaa qeerransa hundeessaa sanyii baqqee garbaa guddaa akka arbaa sanyii maraaraa guddinaa kan godhe ulfinaa hacee mootii sabaa sanyii abishee garbaa arjaa garaa garbaa goota oromoodhaa gara laafessa koo hacee yaa leenca koo. Hacee yaa leenca koo sanyii waaqoo guutuu dhiira sodaan qabne leenca onnee guutuu hacee yaa leenca koo sanyii haajamsaaddoo kan icciitii sabaa garatti liqimse ati oromoof goota ambootu biqilche. Hacee qaalii sabaa sanyii aloo cirrii dhukaastuu dhoombirii goota ilma sabaa kutaa oromoodhaa hunda bakka buuta sanyii yaayyaa bashiir sanyii raayyaa abbaa mancaa arjaa garaa garbaa goota oromoodhaa yaa xiyyiitii lammii oromoo si dhabdee hin fayyitu qalbiin. Wanta lama dhabne du'aanis si dhabne dhugaa kan kee dhabne qalbiinis hin cabne ima tura malee ima ura jedhee oromoo yoo mammaaku dhugaan tantee amma hin turtuu ifa baati hacee yaa leenca koo waa hundaa dhageette hayyuun hidhaa jira. Goonni lammiin jaalattu kan ittiin dhaadattu kan akka baqqee garbaa kan yeroo ati jirtu qilinxoof qaallitti geerrar naan jettu anuu maalan geerrara sanuu yaadaayyee lalaa. Dhiirri geerrareen quufne hidhaa qilinxoo jira hidhaa qaallitti jira qarchelli amboo jira kan jettee geerrarteef baqqee leenci garbaa mana hidhaa jira. Jawween leenci sabaa shamsuun leenci sabaa hamzaan leenci sabaa abdiin leenci sabaa gammachuun leenci sabaa gootolee oromoo jilmaanaan hidhamee mana hidhaa jira kan bilisa jedhee manni murtii baasu duubarraan goranii hidhatti dachaasu biyyi seeran qabdu seeran bultuun hin jiru hacee yaa leenca koo du'uun hobbaafachuu oromoo dhukaaftu arguu hin barbaadu kun hunduu salphina jettee dubbataa turte hacee yaa leenca koo hangaati deemte goota oromoodhaa mana dhaatii baasanii meeqa qaqqalanii bineensa nyaachisan hacee yaa leenca koo ilma waaqoo guute dhugaan tee hin baane waggaa tokko guutuu hurriin nutti buute jabaadhu abbaa koo hundeessaa abbaa hacee jabaadhu haadhatoo danda'i waa hundaa haadha hacee deette guddattuu too qaalii haadha goota deette danda'i waa hundaa dandeessuu haceedha fantuun taldamise gootitti intala ta'alaaf keessasi rabbiin bareechise danda'i waa hundaa rabbisi dandeessise amaanaa haceedha waa hundaa danda'i gootolee ilmee isaa ilmoon goota guddisii kaayoo abbaa isaa akka galmaan geettu ilmoon goota xiiqiidhaan guddatti kaayoo abbaa isaa akka galmaan geettu.